Dhiyoo tana dalagaan hin jirtu, maalumaan godhu dhabe. Ati hoo kam jirta? Aboo tanaan jaame ani horii miti, namumaa hunda bi kan dhukkubsatu dhiyoo tana. Wanta sana eegaa irra fannisee deemaa ooleen takkaa irraa fuudhanii jira. Maali garuu kana? Namaa dhabame yoo dhiyoo tana horii ni dhukkubsachuu dhiisee, namni ni dhukkubsachuu dhiisee. Jidduu tana irraa foon hin nyaanne nama. Foon hin nyaanne anillee. Horii. Maallaqa guddaa san bandaa. Asumatti irra baafnee. Kana irra baafnee. Taate yaa mucaa kiyya. Dhiisaa. Amma akkasitti Eh? Rabbiin nutti haa fidu ji'a. Nutti haa fidu yaa Rabbi. Dawaan keenya hundi laa osoo taa'uuti expired caccabuuf jira warri dhiyoo tana barame. Suma ta'uu dhabne miti. Wayin waatu gaman deema. Maali yoo? Mee namni haa jiru doctor. Maaltu? Isi tanaatu fayyaa dhabe hedduu tana xiqqishoo akkuma akka jijjiirti. Waan qoraan nyaachuu didde. Beekan olii si jijjiira. Laa bakka tanaa. Kan duraan garaa qabdu ilmoo nuti karaa watti dhabne. Hawati kan namni fayyaa qabu tana faattaa biraa bara. Beekoo itti dubbiin jedhu dooktarri yaalan dooktarri gootu. Ati hin beekne Nasree wanti narra jiru. Maali yoo? Nasrii baa Nasrii. Wanti dawaan jirtu mee ilaalu. Eh? Dawaan jirtu. Eh, dawaan jirtu? Maali yoo isaa dhukku? Doktar mee ilaali garaa kana keessaa. Dhaltee isiin hawaanti akka namaati isa. Nama maa wayii sadi dhalti. Aboo waan hojii qabdu nama. Yaa reettiin sirri dhukkubsattee jirti reettiin tun. Maali? Garaa keessaaf illee wanta isiin akka namaati. Ee nama nama. Maallaqa nurraa nyaachuu keessatti dhukkubattee jirti. Haa booy laale qabo. Irracha ta'e tichaa. Irracha. Oh, no.